Naganaaf qabdaa yaa obboleettii tiyyaa, yaada keetiin du'e maaluma naaf wayyaa. Qoo hin jarjarini, dura wal barannaa. Amantaan kee maali? Kanumaan jalqabna. Amantaa qulqulleettii qabaa Ortodoksii, kan keetittan deebi'a, mee ati anaaf ibsi. Kiyyalleen kanumaa, ati garuu maal taate? Sijaaraa fi shiishaan afaan kee of waaddee, seera mana amantaa keenyaa eessumatti gatte? Kun ajaa'iba dubbii barana. Mee anarraa hin ilaalin, suusiitu na qabe. Abbaa koo wal loleen dhahee miilli cabe. Abaarsi abbaa kootii duubaan na dhaqqabe. Abaarsi abbaa kootii duubaan na dhaqqabe. Macaafni qulqulluun yeroo nu barsiisu, haadha abbaa kee kabaji, tasuma hin dhiisu. Cubbuu guddaa keessa jirta, Waaqayyoon si haa baasu. Cubbuu guddaa keessa jirta, Waaqayyoon si haa baasu. Kun ajaa'iba rabbi ana dhiiseef deemtuusa. Yaa obboleettii tiyya, wanti biraa haa haftu. Cubbuu kiyya kanaaf furmaata natti laadhu. Yooniin akkam ta'ee suusii kan hin lagadhu. Yooniin akkam ta'ee suusii kan hin lagadhu. Furmaanni isaa salphaadha. Ati maaliif cinqamta? Beeta kiristiyaanii deemuun dura ni cuuphamta. Subaa'ee siif kenname sirnaan ni xumurta. Badii kee hundumaaf dhiifama argatta. Badii kee hundumaaf dhiifama argatta. Suusii koo hunda asumatti hin dhiisa. Qaalii isaa bardeen hawaasa barsiisa. Waadaa naaf galta, sumaatu na geessa. Waadaa naaf galta, sumaatu na geessa.